الفورة جوتتا جوتتا. Oduuf odeeffannoo akka hin qabaanne quba wal qabaatee akka hin jabaanne Oromoon alagaan qarooma irraa cite Oromoo dukkanaan bara meeqa fixe hayyuun dhaqqabee bakka kufee kaasee OMN banee ifatti as baasee walitti harkifnaan neetorkii dhaloota hanga'ee urgaa'e hafuurri Oromoota. Erga oomenni qilleensarra bahee haqa mucaatee qilee irra gahee qabsoo bittinnooftuu mataa walitti qabee bifa itti godhee ummataan dhaqqabee hamilee hawaasaa ijaaree cimsuudhaan abdii golgolooftu deebisee ibsuudhaan volkaanoon dhugaadhaa achi keessaan dhoohee diinaa fira keenyaa gargaritti fo'e. Erga oomenni qilleensarra bahee kallattii hundatti wardiyaanuuf tahee olol of tuultota harkaa fi harkatti qabee icciitii isaa dhodhoosee bakkatti gola alagaatii waan dhokate baasee shiraaf xaxaa diinaa dirratti harcaasee dhoqqee bukeessite akka ofii dhiittu dhara ofii ijaarte akka ofii diigdu OMN keessaan biiftuun haqaa baatee naqarsetti taatee diina mataa nyaate. Erga OMN qilleensarra bahee sagalee fi iyya saba isaa dhagahee bakka Oromoon eegdutti hiriiree harka ormaa qabee ofirraa micciiree hafuura itti kutee rakkisee karatti ulfanuuf ulfaan hambisee garatti Oromoof hojjannaan Oromoof ifaajee godaansi diinotaa gufatee ijaaje. Saayinsii warraaqsaa shallagee laaftutti qajeelchee akeekee daandii nu baaftutti lolaa jennaan lollee dha'aa jennaan dha'aa dhaabaa jennaan dhaabnee ka'aa jennaan ka'aa akka namaatitti lolee nu lolchiisee akka gootaa lolee mirga gonfachiisee ka'aarsaa kafalee warraaqsa qomooti OMN rasaasa Oromooti. Maarree OMN sagalee ummataa hafuura goototaatu si keessaan dubbata. Kanaaf OMN sagalee ummataa hafuura waaqoo hafuura Useenii hafuura Aliyyii hafuura Haaji Aadamiitu si keessaan dubbata. Maarree OMN sagalee ummataa hafuura Elemoo hafuura Jaarraa hafuura Taaddee hafuura Abdiisaatu si keessaan dubbata. Kanaaf hin boqattu of dagattee rafne dafqaaf dadhabbiin keessi dhangala'een hafne. Dukkana jalqabaa si'iin darbineerra boqonnaa haarawaa si'iin argineerra. Erga xiqqaa guddaan faanateerra yaanee lilmoo taanee seennee arba taanee baanee tarsimoof akeeka ati keettuun iddaa baqee bishaan ta'e diinni akka soogiddaa. Kanaaf OMN sagalee ummataa hafuura baaroo hafuura nadhii hafuura guutamaa hafuura qeerrootu si keessaan dubbata. Kanaaf hin boqattu of dagattee rafne dafqaaf dadhabbiin keessi dhangala'een hafne. Sagalee ummataa akka taate barree si'iin wal hubannee si keessaan of qarree akka biyyaaf dhiignee biyyaaf jennee duunu akka biyyaaf duunee biyya du'aa fuunu hujiin agarsiifnee alagaa firatti waraabessa qabnee fannifnee jiratti maandisummaa keetiin waan godhamu goonee qawwee malee lollee qawwee malee moonee bakka har'a geennee fi kanuu baafte gatii jeneraala qabsoo Oromooti ati. Warra Oromoo xuuxu dharaan wal ijaaree warra teessoo irratti ilkaan fixe ijaaree dulloota dhalootaaf gufuu tuulte rakkoo masaraa gayyaafnee harkaa fuunee aangoo warra kalee qeensa namarraa buqisu warra bishaan danfaan foon namaa luqisu warra harkaa luka naatoo malee muru warra akka mukaa qaama namaa uru paawurii irraa fuunee otoo hin jaalatin dirqamatti huunee harka duubattiinee hidhatti kuusuuni qiliinxoof qaallitti dabareen buusuuni injifannoo boonsaa siif qeerroon arganne malee lafaan fuune ormarraan kadhanne. Itti kolaafamnee lubbuutti dhabneerra dhiiga dhangalaafnee lafeetti camneerra
male tap a jole, tap a neti miti, waran amayas kaba neti miti, lubu la manjire, taduan him male, lubu do unkamle to do to hingale, be yeti de belle, lubu kapsif neti, kara dinich of a lubum, bansif neti, enu lake jiban, ugakan and halo, enu lake jibe, ugakin awalo, hakasan hindabsu, odufwa kin daba. O emmi enni ture gafas tankin sabab adu abdi fidu fi gonni meqalu fe akkana fakkasin sidan badi kufe akkadam romo angobi yadalu akki il romo rakobi yalalu digni qerro dibe arkilon gahe maqa romo tin ka angorra bahe akke fidi biya fede dage fatu akke yero argate humna jabe fatu sabaso sobde fi dirra abara sagale tate fi motumma gargara duga lallabudan barcuma argame jalatti qabudan akkan gatan tarre irkota tef male yomin irra gurti akeke kale namni dagatu le senan hindagatu gatif galatake bekan hillagatu situ bolasani harkise nubase situ mirgaf milki oromo badase wallalan wallalusi oromon sibekna raga finagake kunun fanne egna O emeni oromon kabaju kondalak erro fikerti ajaju yo jiratis tari addumman yada yado fi ibsachun akkatu ada akka kabajamu mirgidun faf gare ati barsif nani bi sirra bare sammu ummatarra gafsudan katu hawas nikales ufa usudatu kafede abare kafede ebise kafede filate kafede lelise akkefedi ufi Bakkefe'en gahu lugamni afani akkanurra bahu ibati goten sodachu laganne ol manurra qabda kayomun deganne kanunda gote yero gababdutti onne saba mote buan ati buufte guddan otojiru warri falla kanan simuuf tirtiru wanti situ qufi oromo tuqufi igalman oromo lammata dhugufi male mal dabsite ka'enyu qajeelche seera kam cabsite badi kam labsite tola olte male malo jette cubbu siif horimiti hinqosannu lubbu kanaf dini nafe sittiyadus bala samni wal ijare biya kesaf ala akka hawin dina hawi qofataatu akka o emmiennin harratti jiraatu ilman oromo hori ittiyiksa ofi eeggattani murkattani tiksa warra qalbiin keessan miidiya tixaare warra qarshiin keessan miidiya ijaare miidiya gargaare ba'a oromorra harra kaate kanaafi aduu jijjiirama harra baate tanaafi arjoomni arjoomtan seenaawaan hojjateef ashaaraa keessaniin humna waan godhateef arjaa yeroo mara seenaadhaaf arjoomu siidaa harka keetiin dhaabdeen booliyoomu atiin oo emmiinniif kiisa kee harguufte atiin oo emmiinniif qaawwara koo cufte arjoomtota seenaa sagalee ol fuunee isin faarsuu feena bakka baaftanitti barakaan haa buutu bakka baaftanitti waaqayyoon haa guutu tabiyyaaf dhalate waan akkanaa godha galaana ulfinaa galatoomaa jedha erga oo emmiinniin qilleensarra bahe yaa warra sabaaf bilisaan of kennee sagalee nuuf tahe odoo ramne qaamaa qalbiin boqattanii oo emmiinni mana keessan godhattanii ifatti baatanii ka iyyitan biyya maatii oo emmiinni obboleewwan tiyya mindaaf durgoo gaarii otoo laalle birrii garan isin fidee sabboonummaan sirrii yeroo warqii caalaa qaala hugatiinsaa oromoof laattanii oromoof gadhiisaa bu'aa dhuunfaa dura saba dursitanii warra karaa kanaan sabaaf tumsitanii dadhabbiin keessan bu'aarra bu'eera lallabbii keessaniin bineensi du'eera oo emmiinni keessa qoonni keessan jabdu seenaa Aku odam tanini, yomu bonuk abdo.
Atin ogummaadha miidiya utubde Atin sagaleedhaan alagaa gugubde Kafed ilaa fisus gatii keessan cabse Oromoo waan beekuuf ka isaaf dabarse Daandii kaleessaarra isinuun dabdanii Dadhabbii keessanii waaqaaf isabarraa gonkumaan dabdanii Warra dhugaan diigee karaa haaraa baasu Warra dhugaaf fiigee garaa sabaaraasu Haqaaf ragaa keessanii seenaan olaa kaasu Itti seenne malee hin xumurre daandii Har'as Oromiyaan tumsoon daa barbaaddi OMN injifannoo muuxaa warri ribaan kaane Har'allee qunxuuxaa kadidu idduudhaani kaciisu mudduudhaani Qajeelaa deeggaraa jallataa qajeelchaa Hiree fi egeree dhalootaa bareechaa Gufuu fi diina kee tokkummaadhaan cirree Horii fi beekumsa waan qabnu siif hirree Maqaa kee tiksine Ulfinaan gahuudhaafi tana caalaa cimnee ifatti bahuudhaafi Nusi duubaan jirraa ati deemi karaa ji'a aduu ta'i nuuf ifiyoo maraa Barreessaa kan dhiyeesse Barreessaa Amaan Nyafarooti Horaa Bulaa Galatoomaa